Kan waan jeessan irra ce'uu cabsaa faca'uu dhaloota duraan gaaga'een kan ammaa duguuguuf yaa'u cabsaa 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 faca'uu. Galatooma. Lubbuun kee taphatanii qumaara siyaasaa ilma gaafa xiiqii qaxalee hundeessaa. Ilma gaafa xiiqii qaxalee hundeessaa. Hunduu dagatamee olmaan kee kaleessaa deebiin namaatii kee ta'ee reerasaasaa. Deebiin namaatii kee ta'ee reerasaasaa. Qorataa seenaa sabaa ol qabaa maqaa qomoo alagaaf ibsite guddummaa Oromoo. Alagaaf ibsite guddummaa Oromoo. Maalan jira jettee gadda keenya himte jirra jirras jettee sabaatti abdii horte qeerroo jirtuun hafee deemteere haceeku qeerroo jirtuun hafee deemteere haceeku onnachiisaa lammii ilma gaafa rakkoo gooticha waltajjii isa gaafa boone hacee awwaaltanii raftaniire ijoollee hacee awwaaltanii raftaniire ijoollee nagaa sitti dhaabnee gaabbinee quba nyaachaa. Boonyee mankaraarus inni yoomsi galcha. Boonyee mankaraarus inni yoomsi galcha. Madaa danuu qabnaa wareegaa Usmaayyoo karaa keessaa qabnee galmaan keenya kaayyoo. Karaa keessaa qabnee galmaan keenya kaayyoo. Kaleessa eebbisaa nyaatte dhaadoos dabalatte har'as yoomnuu filte hacees galaafatte. Har'as yoomnuu filte hacees galaafatte. Hacee ilma kaleessa eebbisaa nyaattee dhaadoos dabalatte har'as yoomnuu filte hacees galaafatte. Hacee ilma xiiqii gargaaraa hiyyeessaa dhiigni kee siin hafu sabni baasa gumaa kee. Dhiigni kee siin hafu sabni gumaa kee baasa. Mee maaluma taatee garaa kee jabaattee maatii kee keessaa dhiistee akka baatee nafte. Maatii kee keessaa baatee akka baatee nafte. Boo'ichaan hin ba'u gaddi kee keessa keenya nagaan boqodhu kaa tokkicha hundeessaa. Nagaan boqodhu kaa tokkicha hundeessaa. Egaa waldaan dubartoota Finfinnee maaliif dhaabbatee akkamitti dhaabbatee erga dhaabbatee sadarkaa maaliirra jira kan jedhu hundi keenya ni beekna warri hin beekne immoo asirratti asumaan keessummaa tokko miseensa yookiin immoo bakka buutuu waldaa dubartoota Finfinnee kan taate waa'ee waldaa dubartoota Finfinnee akkamitti dhaabbate kan jedhu sagantaa kana nu saaqxii Marsiimooyi Kumsaa. Egaa Marsiimooyi Kumsaan Finfinnee irratti dhalattee guddatte miseensa waldaa dubartootaa keessa jirti. Afaan Oromoo xiqqoo ishii hin dhibaa. Waa'ee waldaa dubartoota Finfinnee kana yoon Amaariffaan dubbadhee dhiifama naa godhu jettee egaa hundi keenya of kalii jennaanii Marsiimooyi Kumsaa gara waltajjiitti dhufti. Marsiimooyi. ሴቶች ማህበር የተቋቋመበት ዋናው ዓላማ ባህላችንን ለማንጸባረቅ ማንነታቸውን ለረሱ ለማያውቁና ወደ ራሳቸው እንዲመለሱ የሀገር ባለቤትነታቸውን ለማስመስከር ወይም ለማረጋገጥ ማግኘት ያለባቸውን ጥቅም ሁሉ እንዲያገኙ ነው የሚሰራው። በተጨማሪ ሴቶቻችን ወይም ቀሪዎቻችን በፊንፊኔ ላይ የመምራት የመወሰን በኢኮኖሚም ይሁን በፖለቲካ ተሳትፎ ከወንዶቻችን እኩል ሆነው ለመሰለፍ ነው። ተልዕኳችን የታመሙትን መርዳት፣ የታሰረ መጠየቅ፣ አካል ጉዳተኞችን መርዳት፣ ጾታዊ ትንኮሳ ለሚደረግባቸው ቀሪዎቻችን መርዳት፣ በሀሳብ መደገፍ፣ ማበረታታት፣ ያለ ትምህርት ቤት ውስጥ ለቀሩ እህቶቻችን ወጥተው እንዲማሩ ባህላቸውን ማንነታቸውን እንዲያውቁና በየሄዱበት ሁሉ ባህላቸውን ማንነታቸውን እንዲያውቁ ያደርጋል። ፊንፊኔ ላይ ያለው ነገር ታውቁታላችሁ። ብዙ እኛ ቋንቋ ስለማንችል ተገፍተን ኖረናልና። ይህንን ማህበር ያቋቋምንበት ምክንያት በዚህ ነው። ፊንፊኔ ትልቅ ናት። የኦሮሚያ እንደመሆኗ መጠን ባህላችን አልተሰራም። ምንም የተሰራበት ነገር ስለሌለ ያንን አተኩረን ያቆረብነው። በፊንፊኔ ሴቶች ማህበር ስለ አጬ ትንሽ ነገር መናገር እፈልጋለሁ። የምንወደውና የምናከብረው የምንሳሳለት በእድሜ ትንሹ በሀሳብ ግዙፉ እንቁ የሆነው አርቲስታችን ሀጫሉ ሁንዴሳ ቦንሳ የ48ኛ ቀኑን ልንዘክርለት ነው። በእርግጥም ሀጬ ይህ ሆነ ከዚህ በፊት የተደረገለት ነገር እሱ ለእኛ ካደረገልን ነገር ጋር ሲነጻጸር ምንም ነው። ሆኖም ግን ባለን ጊዜ፣ ባለን ሰዓት፣ ባለን ደቂቃዎች ሁሌ ስለ ሀጬ እናወራለን፣ እናወድሰዋለን፣ በተግባርም እንሰራለታለን። ምክንያትም አለን። ሀጬ ስለኛ ኖሯል። ሀጬ ስለኛ ታግሏል። ሀጬ ስለ እኛ ሞቷል። ሀጬ የኦሮሞ 50 ሚሊዮን የኦሮሞ ልብ ውስጥ ዘላለማዊ ማህተቡን ቀርጾ አስቀምጦ አልፏል። ሀጬ አልሞተም፣ እኛን እንጂ በቁማችን የሞት ነው። ተንቀናል፣ ሞተናል፣ ሀጬን አጥተነዋል። ሀጬ በክልሉ በማይረባ ሰው ተገድሎ ይኸው ዛሬ 48ኛ ቀኑን ይዞ እኛም ልባችን ከእርሱ ጋር ከተቀበረ ሰንበትበት ብሏል። ሀጬ ለእኛ ለፊንፊኔ ልጆች ከቤተሰቦቻችን እኩል በሚባል አንጻር ማንነታችንን እንድናውቅ አድርጎናል። በዛ በሚያምረው ድምፁ በስርግት ድምፁ ijoollee Finfinnee jirtu ብሎ የልባችንን ስሜት ጉዳት በታደመበት መድረክ በሙሉ ድምፅ ሲሆነን ኖሯል። ሀጬ ለቤተሰቦቹ ብቻ ሳይሆን ሀጬ ለኦሮሞ እናት፣ ሀጬ ለኦሮሞ አባት በሙሉ ልጅ ነበር። ሀጬ ወለጋ ነው፣ ሀጬ አርሲ ነው፣ ሀጬ ባሌ ነው፣ ሀጬ ሀረርጌ ነው፣ ሀጬ ቦረና ነው፣ ሀጬ ጅማ ነው፣ ሀጬ ከረዩ ነው፣ ሀጬ ጉጂ ነው፣ ሀጬ ሁሉንም ነው። ሀጬ ኦሮሞ ነው። እሱ ለሞተለት፣ እሱ ለዘፈነለት፣ እሱ ለታገለለት፣ እሱ tokkummaa አንድነት ላለለት በህብረት ቆመን ዓላማውን ግብ ስናደርስ እሱም ላረፈው ነፍሱን ይማር ልንል እንችላለን። እስከዚህ ሰዓትና ደቂቃ ለኦሮሞማቸው ብለው መስዋዕትነትን ለከፈሉ ፈጣሪ ነፍሳቸውን በአጸደ ገነት ያኑርልን። ወልዶ ለማሳደግ አልታደልሽምና ከሀገር ከተማ ሆነሻል ገናና። ሲገሉብሽ መቅበር ልማድሽ ነውና ዛሬም ተነሽ እንግዲህ አልቅሺ ውጭና። የጭቆኖቹ ልሳን ዓይንሽ ያረፈበት ትንታጉ ልጅሽን የመድረኩ ድምቀት ገላም በላው አሉኝ ሀጫሉ ሁንዴሳ የጀግና ዘር የኦሮሞ ሳቢሳ ገላን ወድቋል አሉኝ ሀጫሉ ሁንዴሳ። ጠላት ከሚሟገት ከህፃን ማፀን ልጅሽ ሩሩ ክንዱ የመታው ያ የአድዋ ጀግናሽ የኔ ልበ ሙሉ አንተ የመድረክ ንጉስ ሁሌም ትኖራለህ ዘውትር ስትታወስ። አንተ ደግ ነበርክ ለድሃ የምትራራ እረ እኔ የለውም ሀጬ ማለንጅራ ከእንግዲህ ገራ ስሬ ዮመን ገራ ዴሳ የሚኒሌሙ ቀን ሀጬ መች ሊረሳ። የወቢ የሚልኪ ሀጬ የጊፍቲ አባት ምን ነው ሄድክባቸው ቤት ውስጥ ማን አላት? ሀጬ ምን ይላል? ሀጬ ይናገራል። ሀጬ የኦሮሞ አንበሳ አንተ ገዳይ ሆነ ሟችን ይመርጠሃል። ጨክነ ገለ መሬት ጥለኸኛል። ሞትን የፈረድከው ምንድነው ጥፋቴ? ኦሮሚያ ኦሮሞ እንጂ ማለቴ። በኦሮሞነት ጠልተው በሉ ካውሬቹ እነዛ ዘረቢስ የታሪክ ባንድ። የሚልኪ የወቢ የሚልኪ ሀጬ ጊፍቲ አባት ምነው ሄድክባቸው ቤቱ ውስጥ ማን አላት? ሀጬ ምን ይላል? ሀጬ ይናገራል። የኦሮሞ አንበሳ አንተ ገዳይ ሆነ እኔም መርጠሃል። ጨክነ ገለ መሬት ጥለኸኛል። ሞትን የፈረድከው ምንድነው ጥፋቴ? ኦሮሞ ኦሮሚያ እንጂ ማለቴ። በኦሮሞነት ጠልተው በሉ ካውሬቹ እነዛ ዘረቢስ የታሪክ ባንዳዎቹ። ሞተልን ብለው ጮሁ እነዛ የቀን ጅቦቹ የትላንትም የዛሬም የነገን ጠላቶቹ። አንድ ቀን ይወጣል እውነቱ አይቀርም መች ፈሶ ይቀራል ሀጬ እኮ ያንተ ደም። ስጌ ተቀብረዋል ዳግም ላይ መለስ አለ ስራዬ በኦሮሞ ዘላለማዊ ውርስ። እረፍትን ያርግልህ ከጀግኖቹ መደዳ ከነ ዋቆ ጉቱ ከነ ኃይሌ ፊዳ። Galatoomaa waan kabajjan dhuftaniif baay'ee galatooma. Bakka buutuu. Waldaa Dubartoota Finfinnee Masiimoo Kumsaa Finfinnee irratti dhalattee guddattee sabboonummaa ishiitiin gahee guddaa taphachaa jirti. Bakka buuteet kan ishiin asitti argamte hedduun isaanii as gidduutti argamu, hedduu ishii galateeffannaa. Egaa waldaan dubartoota Finfinnee maaliif dhaabbatee, yoom dhaabbatee, akkamitti dhaabbate kan jedhuuf ibsa nuu gootee jirti. Masiimoo Kumsaa hedduu ishii galateeffannaa. Yeroo waldaan dubartoota Finfinnee dhaabbatu gargaarsa guddaa nuu godhanii waa hedduu nuu xumuranii sadarkaa kana akka geenyu kan nuu godhanii aayyoon Oromoo tokko nu gidduutti argamu, har'allee keessummaa kabajaa ta'anii nu gidduutti dhufaniiru. Nagaa ooltanii. Qophii akkanaa irratti haasaa baay'ee haasa'uun hin danda'amu. Haasaa baay'ee dhabanii utuu hin ta'in namni garaa isaan gubataa jira. Ijji isaa himimmaan qaba. Lapheen isaa baay'ee aaraa dallanaa jira. Kanaaf sagantaa akkanaa irratti haasaa baay'ee gochuun, dubbii baay'ee dubbachuun hin yaadamu. Garuu haaluma argameen immoo yaada tokko tokko wal jijjiiruun barbaachisaadha. Dhugaa dubbachuudhaa fi qopheessitooti tiishartii kana qopheessanii anis Hacaaluudhaa jedhan. Fuudhee galee ilaaleetan, ofirka kaa'ee ilaaleetan lakkii dogoggorreerraa kan jedhuni natti dhaga'ame. Dubbisaame anis Hacaaluudhaa jedha. An dhugaa Hacaaluudhaa jedheetan of madaale. Madaaliirran of kaa'e. Isin miti yaa. Warra waldaa kana qopheessanis miti yaa. Ofii kootiin madaaliirra of kaa'e. Ani amma dhuguma Hacaaluudha. Hacaaluu ilaalaa. Hacaaluun kolfee yoo jedhellee kolfisaa hiikoo qabaan, hiikama qabaan. Barreessamni isaa ijoo qabaan. Sirbi isaa karaa dheeraa nama deemsisaa. Seenaa guddaa nama hojjechiisaa. Sadarkaa barumsaa waliin madaaltanii yoo ilaaltanii ani Hacaaluu caalaa baradheeraan. Garuu Hacaaluu caalaa waltajjii argame irratti namni akka kanaa dhaamsa ijoo, ergaa ijoo dabarfachuu danda'u hin danda'u ani. Hacaaluun as gabaabaatti nama riphee jiru kaasee masaraa mootummaa kan galchedha. Hacaaluu Hundeessaa qabsoo biyyaa kan foqoqaa ture, kan suuta jedhee deemaa ture, humna itti godhee saffisiisee sadarkaa har'a inni irratti ga'uun irraan kan ga'edha. Kanaaf anis Hacaaluudha jedhee ofii kootiin Hacaaluudhaa wajjin of madaaluun natti ulfaataa jedhee tan yaada. Kanaaf Hacaaluun barumsa sadarkaa barumsaatiin akkuma inni dubbatutti hamma koo hin baranne, ani yuunivarsiitii keessa baradhee digirii qabaan. Hacaaluun digirii hin qabu jedhe. Garuu Ijoon onneen jechi Haacaaluu piroofeesarii tokko caalaa saba keenyaaf kan dhaabbatee fi saba keenyaaf kan madaa'ee fi dhumarratti immoo akkuma hundi keenya beeknu waggaa guyyaa 48 dura haaluma jecha isaatiin saba dhaabbateef wareegamuu kan danda'e. Ani isaa dhufeen Haacaaluudha jedha. Kanaaf asirratti waa baay'ee dubbachuun nama rakkisaa. Nama amma kana ga'u. Nama amma kana ga'u. Ilaalaa addunyaa irratti. Waa'ee addunyaa irratti isinitti himaan. Pileetoo kan jedhamu falaasamaan Giriikii namni bakka sadiitti qoodamaa jedha. Kaategorikalii. Namni bakka sadiitti qoodamaa jedha. Namni kun kan bakka sadiitti kan qoodamu nama tokko fudhattanii yoo ilaaltanii jettanii bakka sadiitti qoodamaa jedha. Mormaa olii yookaan mataadhaa jedha. Mormaa gadii fi mudhiidhaa olii jedha. Mudhiidhaa gadii jedha. Sammuun kan hoogganuudhaa jedha. Mormaa gadii fi mudhiidhaa ol kan jiru immoo kan deeggarsa kennuudhaa jedha. Mudhiidhaa kan jiru kan baatee deemuudhaa jedha. Nama tokko keessa sadan kun iyyuu jiraachuudhaaf danda'a. Akka Pileetoon jedhutti. Nama tokko keessa sadan kun iyyuu jiraachuudhaaf danda'a jedha. Garuu caalmaadhaan namni uumamumaan ta'e barateessa ta'u uumamumaan namni sammuu ta'e jiraa jedha. Namni hoogganu jiraa jedha. Hacaaluu Hundeessaa garaa miti, miilla miti, sammuudha. Qaama namaa kana keessa Hacaaluu Hundeessaa sammuudha. Sammuu ta'uu isaa immoo ragaa biraan barbaachisuun. Hamma inni nyaate, hamma inni dhuge hin beeku ani. Garuu wanti inni dubbate jalqabaarraa jalqabee waa'ee sammuuti, waa'ee hooggansaati, waa'ee biyyaati. Kanaaf Hacaaluu Hundeessaa sammuudha. Gara aartiitti deebinee yeroo ilaallee jennu artistoonni beekamoo ta'anii qabsoo biyyaa, qabsoo sabaa geggeessan baay'eedha maqaa dha'uudhaaf hin danda'amaan. Sheekispiir kan jedhamu biyya Ingilizii keessatti barreeffamaan kan beekamu tokko bara 1606 keessa isaan dura kan inni barreesse dhiifne barreeffama Maakbeet jedhu tokko barreesse. Maakbeet yookaan Maakbeet kan jedhamu diraamaan isaa illee asii Itoophiyaa Biheeraawi Tiyaatirii keessatti illee agarsiifamaa ture. Maakbeet kan jedhamu keessa illee jedheen. Fiwudaalonni Ingilizii saba rakkisanii jennaan, biyya rakkisanii jennaan Sheekispiir maal jedhee barreesse beektuu sun? Warri fiwudaaliin kuni aangoo isaaniirraa kan baduu danda'anu bosonni Bernem miilla baafatee yeroo itti dhufu ta'aa jedhe. Qabsaa'ooti sabaa baala hidhatanii damee mukaa qabatanii meeshaa qabatanii bosona Berneemiin keessaa bahaniitu gara masaraa mootummaatti adeemaniin akka Sheekispiir barreesseen. Yeroo itti adeemanu mootiin suni dhukaasa banuu waraana ajajuu utuu hin ta'in masaraa keessaa bahee baqateen. Waa malee miti kan hin kaasaa jiruun. Masaraan kun nutti dhiyaataa jedhe Hacaaluu Hundeessaa. Nutti dhiyoodhaa jedhe. Kanaaf maqaadhaaf yeroodhaaf illee haa ta'u namni keenya itti adeemuu ta'e kan fuulli isaa Oromoo fakkaatu itti adeemuu danda'e isiniin jechuu barbaade. Sheekispiir bara 1606 irratti waa'ee Maakbeet barreessee yeroo inni jedhu Hacaaluu Hundeessaa immoo bara 2011 irratti 10 irratti akka kana sirbisiisee nama keenya bosonaa baasee biyya alaatii baasee biyya galchuu danda'e. Seenaa qabeessa keessaa jechuudha. Namoota akkanaa waggaa kumaatama waggaa dhibba meeqatti argachuudhaaf danda'amu. Hin danda'amu. Warra artistii kana isinii kaasuu yoo barbaachise jedhame ምናልባት warri sirba dhaggeeffattan hin beektu ta'a. Maariyaam Makeebaa beektuun dhalattuu Afrikaa Kibbaa. Maariyaam Makeebaa Awurooppaa keessa naannoftee Ameerikaa keessa naannoftee bilisummaa saba seetiif bilisummaa saba gurraachaatiif qabsoofteen. Nielsen Maandeellaa wajjin baateetu masaraa mootummaa galteen. Ministeera aartii fi aadaa taateen. Maariyaam Makeebaa bilisummaa saba seetiif qabsoofteen. Maariyaam Makeebaa apartaayidiidhaan qabsoofteen. Sirna qoqqooddaa gosa irratti hundaa'e sana qabsoofteen. Hacaaluu Hundeessaa biyya Itoophiyaa keessatti moggaatti dhiibamuu seenaa keessatti, dinagdee keessatti, hawaasummaa keessatti moggaatti dhiibamuu saba Oromoo bilisa baasuudhaaf qabsaa'e. Imagine Shakespeare Ingilizii keessatti, Maariyaam Makeebaa Afrikaa Kibbaa keessatti, Hacaaluun Itoophiyaa keessatti moggaatti dhiibamuu saba keenyaa bilisa baasuudhaaf nama qabsaa'edha. Seenaa sadarkaa guddaa irratti argaman keessaa tokko kan raawwate Hacaaluu Hundeessaati. Hacaaluu Hundeessaa haala kanaan yaadachuudhaa fi qophii akkanaa gochuun guyyaa tokko tun ta'in, guyyaa lama tun ta'in, yoo danda'ame guyyaa guyyaadhaan, yoo danda'ame torbee torbeedhaan, yoo danda'ame immoo ji'a ji'aan waan barbaachisudha. Hacaaluu Hundee kun Hacaaluu Hundeessaa yaadachuudhaaf qofa tun ta'in tokkoffaa asxaa isaa alaabaa isaa qabannee adeemuudhaaf, lammata immoo kaayyoo sabni keenya nutti kenne fiixaan baasuudhaaf. Dhugaa dubbachuudhaaf xumura irratti waa tokko isinitti himaa, haasaa isinitti dheeressu. Seenaa keessatti, seenaa siyaasaa Itoophiyaa keessatti, seenaa dinagdee Itoophiyaa keessatti, seenaa hawaasummaa Itoophiyaa keessatti saba Oromoo moggaatti dhiibuun qorattoonni adda addaa waan beekanidha, waan barreessanidha. Saba keenya kan immoo dhugaama dubbachuudhaaf iddoo jireenya keenyaa, bakka jireenya keenyaa, qabeenya keenya hunduma kana tilmaama keessatti hin galchin moggaatti dhiibuudhaaf waa baay'een godhamaa jira. Godhamaas ture. Kunneen keessaa saba keenya xiqqeessuudha. Saba keenya qaanessuudha. Saba keenya salphisuudha. Waan tokkoon isinitti himee raawwadha. Saba keenya xiqqeessuu keessatti waldaan Maccaaf Tuulamaa akka jiruun diiguun gara siyaasaatti yoo dhufne immoo abaa'oo shororkeessaadha jedhaniitu qubatti qabuun, kafaa'oos shororkeessaadha jedhanii quba itti qabuun miseensota kafaa'oo akka dhaabaatti tun ta'in Miseensota KFO shororkeessaa jedhanii qubatti qabuun achii darbanii sabboontota Oromoo maqaa xureessu, maqaa baasu, hin hidhu, biyyaa baasu, hin cabsu, hin kolaasu, harma muru. Dhugaama dubbachuudhaaf immoo nu xiqqeessuun isaanii, nu salphisuun isaanii daangaarra darbee babal'ataa dhufee kichuu keenya Hacaaluu Hundeessaa qe'ee keenya duratti duukaa galaafatan. Qe'ee keenya keessatti balbala keenya duratti nurkaa butatanii biyyoodhaan makanii isin kana yaadachuun keessan ammam intini jedhaan. Kichuu keenya, aartii keenya nama tokko personality mitiin ansila anis Hacaaluudha jechuun natti ulfaata wanti hin jedheeni. Kichuun keenya kuni Hacaaluu Hundeessaa nama tokko duwwaa miti, nama qofa miti. Afuura keenya, aadaa keenya, aartii keenya, seenaa keenya, onnee keenya, ija keenya, ijoo keenya, adeemsa keenya, qajeelcha keenya, dhaamsa saba keenyaa kan nama dabarsuudha. Conveying. Kichuu kanatu karra keenya duratti, qe'ee keenya keessatti, Finfinnee nu falminuuf keessatti nu jalaa butatanii biyyootti dabalan. Kanaaf Hacaaluu har'as, boris, iftaanis, torbanittis, ji'attis, waggaattis yoo yaadatame itti xinnaata malee ittiin guddatu. Galatoomaa. Dhaloota duraan qaada'een amma duguuguuf yaa'u cabsaa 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 haaca'u. Haqa ija uummataa, haqa dubbatte malee, haqa ija uummataa. Geerassaan dugda kutte malee, roorroo ganamaa, maal taateree Haceekoo, maaf sitti yaadanii hamaa, maal taateree Haceekoo, maaf sitti yaadanii hamaa. Jettee geerarte malee, geerarsa gaafa yaaddoo, iccitii keenya eegde malee, fakkaattii adamsaaddoo. U'uu jedhee boo'a, sabni kee toora tooraa yaa'ee, anaa nyaatu kaa Haceekoo, yaa Hacuu kichuun diriiree, anaa nyaatu kaa yaa Haceekoo, yaa Hacuu kichuun diriiree. Rasaasni daadhii galaan eebboo addunyaa qalatee, anaa nyaatu kaa Haceekoo, siinisoo dabalattee, anaa nyaatu kaa Haceekoo, siinisoo dabalattee. Lubbuu billi qabaatu maafan gola naanna'aa, saba koo falmee du'ee eebbisaa addunyaa ta'a. Jettee turte Haceekoo, kaayyoo koon galmaan gahaa, Eeyyee sabaaf duute anatu ragaa siif baha. Eeyyee sabaaf duute anatu ragaa siif baha. Anuu beeka quuqa kee akkan beekni asaasa sitti baay'annaan malee galtuun uumaa rasaasa. Atuu hin laattuuf harka kee nansi beeka dhiira koo. Nansi beeka dhiira koo eessaa fidu akka kee hacee koo sibiila koo eessaan fida akka kee hacee koo sibiila koo. Waaqa waaqarraa citee bakakkaaf safuu safuu lafa lafarraa citee allayyaaf safuu safuu dhiira dhiirarraa citee hacee koof safuu safuu dhiira dhiirarraa citee hacee koof safuu safuu. Siif magan yaadachee siif magan yaadu'aa abaaramtuu farraa kan goota hin saalfanne kaafattu lafa irraa. Siif magan yaadachee salphoo salphoo gadii kan jabaa hin saalfanne nyaattu guyyaa dhadii. Karaa dheeraas na hafee kan fuuldura koo taa'u jedhee bira ga'u hacuun osoo guyyaa lakkaa'u jedhee bira ga'u hacuun osoo guyyaa lakkaa'u. Maal safuun beekturee abaaramtuu du'aa gaafati hacee nyaattu eenyutu bakka bu'aa saanduqa hin banamne seensifte kaabiyyoo lakkii jettee hin didduu numa nyaatteeree yaabiyyoo lakkii jettee hin didduu numa nyaatteeree yaabiyyoo. Gurguddoota keenya kan fixxinu keessa erga Haacaaluuti Haacaaluu Hundeessaa kan firriif maatii hin deebisne iyyee. Ayyii yaa guyyaa wixataa maalum maaliin bariite kan maatiif fira koorraa qat gootee na ariite kan maatiif fira koorraa qat qootee na ariite. Karaa dheeraan na hafee kan fuuldura koo taa'u maaloo sitti tolaalee yeroon saanduqa taa'u maaloo sitti tolaalee yeroon saanduqa taa'u. Jirtuu ijoollee Oromoo, jirtuu ijoollee biyya koo jechuun egaa hin hafe nagaatti kaayyaa qomoo, nagaatti kaayyaa qeerroo, nagaatti kaayyaa qarree, ancufadhee taa'eera gootota du'an tarree, ancufadhee taa'eera gootota du'an tarree. Ilaamee yaa Oromoo, yaa abbaa shaanqoo, yaa abbaa daalee, du'atu qalbii na butee awwallaaleera waan koo. Garaa kiyya na nyaatte na wallaale akka ishii wabiif milkii koo guddisaa ishiin geenyee bakka ishii wabiif milkii koo guddisaa ishiin geenyee bakka ishii. Hacee koo ilma sabaa hundee Oromootaa maatiif ijoollee keeti maal dhaammattee baatee manaa maatiif ijoollee keeti maal dhaammattee baatee manaa. Yaa jabaa haati deesse goota qooqni kiirolee gumaa kee baasuuf jirra qeerroof qarreensiif lollee akkasiif gamtee hin beekne Finfinnee jirra seene. Ni dhuftaa eegne malee du'uu kee arguun feene maal goonaaree sanyii koo gadi galoos nyaate mee maalum dhaammattee wayita manaa baate mee maalum dhaammattee wayita manaa baate. Wanti dubbatamu walwalii keenya wal cabsu namni seenaa walii galmeessaa deemu malee seenaa wal irratti barreessaa hin deemu. Ani jechuun ragaa naa ba'uu danda'u kun obbo Olbaanaa Leellisaa as ta'anii jiru. Isaan jalattan guddadhee Dajanee Xaafaa fa'aa jalattan guddadhee nama akkanatti seenaa dabaa hojjetus seenaa hin malle hojjetus miti. Jawaar irratti ragaa ba'uu fedhanii liistiin maqaa keenyaa baheetu jira. Isaan keessaa Ashannaafi Alamuu kan jedhu tokko anadha. Ani garuu nama akkasiis miti. Mootummaan ragaa naa bahee na waames hin jiru. Anis ragaa bahuudhaan miti tokko kanumaasiin dhugaa koo isinitti himuufidha. Booriftaan illee guyyaa ragaa sun deemsisu abbaa feetan naa bilbiltanii iddoon jiru quba na qabaachuu dandeessu. Isa kana asuma isinitti dhaammachuufin. Kanarraan kan hafe karaa buraayyuu fudhannee naa deemnu qaama mootummaas ta'ee qaamni biraa namni nutti dubbate hin jiru. Galaanaadhuma fa'aa koree yeroo sana achumatti Phaawulos keessatti uumnee koree yerootu Ambootti haa deemu kan jedhu obboleessi isaa Haftaamuun Isiraa koree yerootu bakka edda namni nutti dubbatu dhabame Amboo deemuu qaba jedhanii fuudhanii ba'ani. Uummanni achumaan akka baaneen eegalee konkolaataa reebaa ture deebuu qaba deemuu qabu jedhee uummanni konkolaataa reebaa ture. Asitti awwaalamuu qaba akka hattuutti maaf reeffa fuutanii deemtan jedhee jechuudha. Konkolaatichuma reeffaa sana keessa jira waan na ta'eef jechuudha. Keellaa sannaa geenyu uummata nu deebise. Karaa nutti cufee uummanni karaa nutti cufee karaa dabarru dhabnaan duubatti deebinee asii yeroo deebinu poolisii magaalaa Buraayyuu naannaa ganda Gafarsaa naannoo Ashwaa Meedaa dhaabbannee galaanaan konkolaataa keessaa bu'ee jara naa jedheen poolisootaan nu gargaara yoo dandeessan oo dhuguma Oromoodha taatan. Reeffa artistii jaalatamaa keenyaa fudhannee akkatti gallu dhabne, uummanni nu dabarsuu dide, deebisaa nuun jechaa jiru. Akka Finfinneetti immoo nuun hin deebisne, ijoollee nu jalatti dhahaa jira poolisii Finfinnee iyyuu. Reeffa biraan dabalannu jennee furmaanni isaa nu dhibe, reeffa kana nuuf kaa'aa daraadhaanii nu harkaa fuudhaa jennaan, poolisiin eshi qoy isin ajjamna jedhee ka'ee ol seenanii daqiiqaa 40 ol dhaabbanne irra achi tilmaamaan namni gadi ba'ee abbaa kanaa nuun jechuu didee, eenyu akka bilbile, eenyu akka fidaa jedhe ani hin beeku. Galaanaadha bilbilamee, Galaanaanuu ibseera waan na ta'eef. Finfinnee dhufne, galma aadaa seessisne. Ani gibbii galma aadaa fuulduratti ka'ee jedhamus hin agarre. Seeruma qabeessaa seenne galma aadaa keessa. Galma aadaa seennee, akkuma seennee nunis konkolaataa keessaa buunee, namoonni gaafas achi turanis bo'aa turre. Haceen tokkummaadhaaf du'ee, tokkummaan faarsa'anis jettee walaloo gabaabduuf dhaamsa xiqqoo tokko kan ishiin nuuf dabarsitu isatti aansuudhaan dungoo keessan qabsiifattanii, yeroo sirbi tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa jalqabu ol jettanii bakka jirtuun wajjiniin faarfattu. Injinar Naahilii Dheeressaa, miseensa Naahilii Dheeressaa, miseensa waldaa dubartoota Finfinnee kan taate, gara waltajjii. Galatooma. Yaadachee gorsitee fudhatte, goota kee beekatte, gantuu kee tuffatte, goota koo sesseeqaa nyaatte. Jabaa jabeessa koo si nyaatte kaayartuun, wallaaltudha malee si kabajji beektuun, cabdee si cabsite si laatte kaa gantuun, korman gurguradhe nyaadhe jette nyaattuun. Gamaa gameessa koo handhuura beekumsaa, beekaa abbaa beekaa asoosama deemsaa. Dammaqaa dammaqsaa, busaa bakakkaasaa, sona sabboonummaa ayyaana qabeessaa. Sodaa takkaan qabu tuffataa rasaasaa. Orma garaa gubaa gootota isaa faarsaa, seenaa karaa maqee iddootti deebisaa. Rakkoo saba isaa addunyaadhaaf ibsaa, dubbatu geeraru waa dhugaa qabeessa. Dhugaaf du'a malee ni jibba fakkeessaa. Ormuu ni dubbata waa'ee gootummaa isaa, waa'ee dandeettii isaa gochaan agarsiisa. Arjaa koo waa'ee kee kam kaaseen kam dhiisa? Hacaaluu Hundeessaa, goota qaalii kaayyoo dhabne wayyoo. Akka Hacaaluu Hundeessaa goota Amboo ka'ee seenaa laalee maaltu caalee? Wayyoo. Akka Hacaaluu Hundeessaa goota rorroo diduu eessaa fiduu? Akka Hacaaluu Hundeessaa hayyuu gaaratti hafee waama dafee. Akka Hacaaluu Hundeessaa goota lammii dhuguu eessaa argu? Sossobaa jiraachuu hin beeku goonni koo, haqa dhoosi baasii ilaalii uumaa koo, haqni murtoo dhabee seenaa sukkanneessaa, dhugaa goota kiyyaa lakkii gadi baasa. Dhiigni dhangala'ee deebisee sin joorsa, seenaan sin gaafata, goota gumaa baasa. Haceen akkas jedhee dhaammatee ture. Dutee hawaree lubbuun tiyyaa allaatti. Dutee. Fardattuu garbuu dhiite, barattuu darbuu dhiite, ofiin gungumaa deemu, baranoo baroomaan, baroo barumaan darba, amma yoomitti darba. Fardattuu garbuu dhiite, achuma gangalata, barattuu darbuu dhiite, achuma wasalata. Tokkummaa, tokkummaa, yaa ilmaanii Oromoo tokkummaa, tokkummaanii humna tokkummaa, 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 yaa ilmaanii Oromoo tokkummaa, yaa ilmaanii Oromoo tokkummaa, tokkummaanii humna tokkummaa. Tokkummaa, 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 yaa ilmaanii Oromoo tokkummaa, tokkummaanii humna tokkummaa. Riqicha waanjoo gabrummaa cabsaa cabuu kan waan jeessan irra ce'uu cabsaa cabuu dhaloota duraan ga'een kan ammaa duguuguuf yaa'u. Cabsa, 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 cabuu.